Ndarudisa, ayudre, adamisuma oromo, kabajamo buti gada, kabajamo jasoli biya, kabajamto da, kesumoto biya alafi, biya kanakesa duftan, kabajamto da, sochoftu, abso kenya kantadan, karewani hi, eruwan, wamicho sinigone, kabajali baka kanatisao biar gamtani, galatoma, fayata, sininjo chumbarwar. Akuma gurachoni Amerika abso mirga ofi sani figuran kesati adi wajin bakato kothani otomisi kesa wal kita thani ade mudam wiyadi pesadi fi sadetami toko mila sani demani otomisi ya buti dodan. Mereka sani aku makam cipatan, nombor fimfimne kesati warga didami sadi. Baka kada tu wajra usoh hingga batin, amso ke kesine guyara kana gawu dan denya jira jacu. Wagota didami sadan darbang kandeng kesati, wajra hingga menuturi jacu mit. Baka dan denya untuk mati, wajra banaturir. Wajra kenyas cufa maturir. Rakon kesa turre kan wajrak ofamiti. Misuinson ni Kenya, degerto tafi oganton ni Kenya, hidama, arrawaji, arrabar nota, arrahudina, urkatama, rebama, mkata si ehina, sisi machu, anagalu, sinjene, kaman si arku hawini, si arku vena, amabari. Akasumas sirna demokrasi jaruh kamu ugon sub geca gati duda bahasa arragenya je pakainya gagawa di tiko to koto koto kumuran kajaman neti durgoman kenya aje nabe sulandu kenya sawamu sagane kenya sawamu je syawali ta kesati dan noti tajabdun kenya koto tin dukte jab sani angarati akal lafa foko butas famejer kunun dum tuman tota nu kesa dabarre as genye da wantota ta an himne fitu hin dande garu kun hundi bodet nu devisne antumma sabe kenya qab nu fis tas qab nu le tasu mahirb ne hin bel daran tike fanne qab so genya tufuf ne jer lafti kenya Lafe kenya jenne ada di rumah dan umat kenya antum makam no agar sif neger. Sirne jumpursa yero sana. Ormi ojene ija kesa ilalu le sodat. Iti dunne kumataman mana ida ti guram neger. Mana ida sanis mana murte sanis santifne mana serbago ne mana sampai nak boleh rana? Akar raga na, absawan itu adalah yang gudin, alkani fikuya, absokan kesa, alafi biya kesa tani, suara gudan amon di tabat aturan aran mewajin injur. Kan neng kesa, vektor ni kenya, aktivis tuan ni kenya, gugudan haranu kesa tiar kamu. Kan neng kesa tiar mas, siyaasat tima kame absaa ufkan murteefatee fi partii keenya miseensu maasa gammachuu guddaadhaan kan simate Jawaar Mohaammed irra bilduu keenya taate. Jawaar Mohaammed osoo hin taane aktivistoonni keenya biyya alaa jiran beektoonni keenya biyya alaa jiran dhufanii paartii fedhanitti paartii Oromoo barbaadanitti dabalamanii qabsoo saba isaanii gara fuulduraatti ni tarkaanfachiisu kan jedhu abdii guddaa qabna. Waamichas carraa kanatti fayyadamnee waamicha isaanii gochuu barbaanna. Waggaa dhufu yeroo kana mootummaa sabboontota dhugaan ijaarame ni qabaanna jennee abdanna. Kaafaa'uun dhaabbilee Oromoo warra imaanaa hin nyaanne. Dhaabbileen Oromoo imaanaa nyaatan hedduutu jiru waan ta'eef. Warra imaanaa hin nyaanne waliin
hariirosa tokkummaasaa cimsatee mootummaa mirga oromoo tiksu mootummaa tokkummaa oromoo tiksu mirga oromoo tiksu kan daangaa oromoo tiksu kan afaan oromoo ulfina oromoo eenyummaa oromoo kan kabachiisu hundeessuudhaaf qophii guddaa goonee jira. Kaafaa'ol amma dhaaba uummataati. Kanaatiif filannoo dhufu kana keessatti uummanni keenya kaafaa'o yookaanis immoo dhaaba oromoo fedhe bira dhaabbatee tokkummaa isaa cimsatee mootummaa isaa akka mirkaneeffatu waamicha isinii gochuu barbaadna. Kana jechuudhaan durataa dhaaba keenyaa Piroofeesar Mararaa Guddinaa osoo asittiin affeeriin dura waanuma nama dubbaddeen gabaabaasee namoota afaan keenya hin dhageenye keessummoota nu kabajanii kan federaalizimiitti amanan kan saba keenyaaf kabaja qaban kan walqixxummaa dhala namaatiif falmaa jiran nu wajjiniin jiru waan ta'eef daqiiqaa lamaaf na hayyamaa isaanii afaan Amaaraan dubbisa. አሁን የተናገርኩትን ሙሉ በሙሉ በአማርኛ ለመናገር ሳይሆን እንዲሁ ትንሽ ከተናገርኩት ነገር ውስጥ አንዳንዶቹ ነገሮችን ጨረፍ አድርጌ ለመናገር ፈልጌ ነው። ምናልባት ኦሮምኛ ማትስሙ ብዙ ወገኖቻችን እዚህ ያላችሁ አክብራችሁን በዚህ ስነ ስርዓት ላይ በመገኘታችሁ እግዚአብሔር አክብርልን እናመሰግናለን። እንደሚታወቀው የአሜሪካ ትኩሮች ከነጮች እኩል በአውቶቡስ ቁጭ ብለው ለመሳፈር ያችን ትንሽ መብታቸውን ለማስከበር አውቶቡስ የነጮችና አውቶቡስ ላለመሳፈር 381 ቀናት በእግራቸው ተጉዘው መጨረሻ ላይ ድል አድርገው ከነጮቹ እኩል አውቶቡስ ውስጥ ለመሳፈርና በቅድሚያ የገባ በቅድሚያ አገልግሎት እንዲያገኝ የሚለውን ተግባራዊ ለማድረግ እንደቻሉ ሁሉ እኛም 23 ዓመታት ታግለን ዛሬ በፍንፍኔ ከተማ ውስጥ የመጀመሪያዋን አንድ ቢሮ ለማግኘት ችለናል። ይሄን ሁሉ በታላቅ ትግስት ነው ያደረግነው። ቢሮ አልነበረንም ማለት አይደለም። በየአካባቢው ቢሮዎች ነበሩ። ቢሮዎችን እንከፍታለን፣ ቢሮዎቻችን ይዘጋሉ። ትግላችን ወይንም ችግራችን ቢሮን በመዝጋትና በመክፈት ላይ የተመሰረተ ብቻ አይደለም። ብዙ ውጣ ውረዶችን አልፈናል። ብዙ ሰዎች ተገለውብናል። ለምሳሌ ሻሸመኔ ውስጥ የኛን ተወዳዳሪ ገለው የምርጫ ኮሮጆአችንን ገልብጠው ወስደውብናል። ሌላ ቦታ ዳኖ የሚባል ቦታ ውስጥ ምዕራብ ሸዋ ውስጥ የኛ ታዛቢ የነበረ ሰው በመጥረቢያ እዚያ ከርካሪውን መተው ዛሬ መሬት እየተንፋቀቀ ያለ ሰው አለ። ብዙዎቻችን ታስረናል። ከትልልቆች እስከ ትንንሾች ለማለት ከአባላት ከደጋፊዎች ከአመራር ያልታሰረ ሰው በጣም ጥቂት ነው እዚህ ቦታ ላይ። ያንን ሁሉ አልፈን የመጣ ነው። ነገር ግን ያንን ጨቋኝ ስርዓት በባዶ እጃችን ታግለን የትግሉ አንቀሳቃሽ የሆኑ ቀሮችንና ቀሬዎችን ወጣት ወንዶችንና ልጃገረዶችን አስማርተን ዛሬ ላለንበት ትንሽ ነፃነት ትላንትና ለማየት በቅተናል። እና ከፊታችን የሚጠብቀን አሁንም ትልቅ ተጋድሎ አለ። የፊታችን ምርጫ አለ። በሚቀጥለው ዓመት በዚህ ሰዓት የሁሉንም ህዝቦች መብት የሚያስጠብቅ ለፌደራሊዝም የሚታገል ለሰው ልጆች መብት የሚታገል ለሰው ልጆች መብት በእኩልነት የሚቆም መንግስት ይኖረናል የሚል እምነት አለ። ስለዚህ እዚህ የተገኛችሁ ወንድሞቻችንና እህቶቻችን የትግል አጋሮቻችን እንደዚሁም ደግሞ በመላው አካባቢ በመላው ሀገሪቱ ያላችሁ ለነጻነትና ለፍትህ የምትታገሉ ህዝቦች ሁሉ ከኛ ጋር እንደምትቆሙ ተስፋ እናደርጋለን። በሚቀጥለው ዓመት ዲሞክራሲያዊት የሁሉንም መብት ያስከበረች ሁሉንም በእኩል የምታይ አገር ይኖረናል መንግስት ይኖረናል የሚል ተስፋ አለን። ይሄን በማለት ከጎናችን ቆሙ እዚህ በመገኘታችሁ በጣም ደስ ብሎናል። እግዚአብሔር አክብርልን በማለት በድጋሚ ከተናገርኩ በኋላ የድርጅታችን የኦሮሞ ፌደራላዊ ኮንግረስ ሊቀመንበር ፕሮፌሰር መረራ ጉዲና ንግግር እንዲያደርጉልን ወደ መድረክ ጋብዛለሁ። አመሰግናለሁ። አፋን ካቢን ከነንዱ ባድ አካዱ በቹ ነራክሳ ያ ሮቶ ኮሲ ካናዳ ሞይሰቲ ኢልሚ ንጉሳ ዱፌቶ አፋን አንደንዱ ትደንደኝ ኑ ደባዳ ናንጀሬቱ ነ
ana sirbi nugu sa lol ba ba da maram nu dufe afan kenya nagaw ja kana na rakiza kanas to sana protokoli ba ye jambe ne yarosi akanu jalande mi da fetani afan ro motin dubada ori dandani wara sambu ke jirani translate ya kagudana ni wa bicha da barsa wala magubat wala buabo buila magubat tani sinitti mu barbaade wala wala buabo ilama ban kanabi kenya fi kankam so saboro kanabi kenya waje enna dura abin kenya umabu namni baye karaba ye no shakka ture kanab gargar sanga chunis nu rakisa ture malgo ne seta wajirar ga chudu kirai fura chuda da na na sanas na konsa jira karabo to mas kara karshi si mana misense kenya tokko jaji ambridi baka falletu jaji ambridi baka falletu wajira ga tokko itini mabane to god wajira jira to adrasha jira to balemo murcha bodde ne yama na manken ambridi bari baka falletu jingiran sana bodde mo motu mane na sana studio e no ken mana fi jani kabila tukka ta mana studio sana ke zamote nyetu warra galma miliki kabesa kabea biya to pya jiran kana hunda kabate jiru wajin dur gobne marto bay sargan wara gurgudda sani je dabus wara oromia gutu bulcha tures itayati kofaletti walisotti akuma bakale de majere shashamanetti do baye tora gurgudda jena ukana wala generalis wala tos wala malis jena ukana bosu dende nyeture dabin genya gara fundrat dele kanake izanna wala man yada da ture ana yada da ture tokko enan dura je dabin genya dababu germani tawama meture samni biya kana germani tinawa manitu malanjere zedani namasi ego farajo ta katarra security ke namasi ego nanjeran mali motuma adawi an so bi ko sanawo jinjiran na german fe malla godanjere lucky sare sare de kan sega je roela e jonna woro helle fitiyeran ega karshi wa zafaranji ke mitansana na ke na dida bi ke nyati kutim nanjere to pesa re yada akasitani warga te chubot lamma fa mobile de sitani abilo to wajine ne na gamta umu yallu worri akabiya kana chocho anis worri bayeni faransaiti walgay waman walgay sana malu gorani professor bayeni petro sab ya kai sajuru wa alas e hapa me sonjiru walgay ti kana gubatti nu amu rakatan honu ti wa honu amani hol fi nu jala fa ilani tu hol fi da o dura dur summa ke nani nu bodatti nu ambisan hol fi mu ani to pya kana ba ye jala nu gudan ka musi anna sana hol fi na fnani nu aman na sana ba ni bata afana marifatin bata bata koyani sana sana akasi tsene je chugoti wara ya kana je se ticho chari so tini akasi ba tuku te tas bien e ga kwa si ningeres na pike ne tuma sa muha wei buka pe se da wale wakka ba ye da fi mo na fila na fa ga no university fa like fa de ta ni tuli kan jera wei jira chit bi se zada like fa ne tu galla filanna kaysa galla inna filanna tindar be tuqof caw kashiwe inu afti ida sana mode ibne ka fallatu be tuqo lamma famu nazana wakato koli kashiru mana ma tuqo kashu ma kotini motu manke nya kori da binke nya kunjo chwa tuwe je tuqo kashu mana ma tuqo ti wakato koli amma ga doba yege nyera
asgawo kenya studio 4 kilo nu rafratam tes betu bi yakat rafratam milioni amate beku toko falaka la jeru milioni toko falaka ambitani tu nu rafratani nasana ishum tu siti kudete la nitu no tigaru tufubne ugara gamta kana kabanne itufubne ega kapso kenya sasga asgae asgae ada win toko fast bue ada win lama fast wol bae ega dawi lama fago ni wajidi wajira kasi nuwe yebusani wangi sini atulu jenna dachini smani si dachi oromo tae chukote wangi sini atulu jenna kana nuko chufi haras genye la kanada ka buhabichi lama fa buhabichi kapsa oromo ti buhabichi kapsa oromo kuna sendektani kapsa oromo karala dadafeni dupada karala maumami toko kara macam tu lama wala kara toko kara general wago gu tu fa kara danga bale na kanuma me lachu ma de me de me tu ukama me ene duaga kapsono romo sam normo akka sabati ga pika ba chusa ga pi sana ka bate biya kana ke setti wolke tu ma cho chi chal kabusa o bin kane selle la fa ka e de mu indende nye otu mala fankane general ta de sebu rufa ida mani mamu baza mifa je famani kapso suni ukama me general wa go go tu fasi wara da sara da ri wa raja sara da ri je mani galani kapso sun nabat kapso sun na wa ukama mu male kapso sa ba kenya tifufe kapso sa ba kenya tifufe gal fundura ti deve inni ja tabi kapso ja tabi jamal ja ja tabi ja suni inni nu kufti tu e suni morufe inna sana be kanu romo ji damu da bileba ye ke sajir turera isa debise aka allama fanu tinde bine janga du futti debise balise ibsum barbadu kanu ti sokenne kamangisto ala mara minuti no to jeteni be kanu romo ji damu nasana akkan tane ti qalame akkan tane ti duwe akkan tane ti fannifame akkan tane ti maakalawi karchelle malitti akkan tane ti dame ega inni nutisi wallala siyasa nasa nakatawti walitti fuda dabudan walamma chuda dabudan walutu buda dabudan garatti de mu wajin cidanne de mu dabudan kanutti fejate dok ballise ke setti de dubachum barbadu rakogane ke setulde nasara ga kuma simbektani akaile fidafa kabaro tumsafa akakes gudinat tumsafa akka doktor kadir man marfa akka doktor tarafi wal sadifa akka doktor makonin jotefa akka magar sabarifa akka buba mitukufa bayera hammi kuni hindume warabne bokuno warda akka daud fa kuni manlati galle injira la kaunti jen mal tare kana tare ne tukot sanake sawa ne monni sadafa charrangu daru fe ga sa kuma simbektani sa sadetta mi sadio isa galta mi tokosan sa transitional government imone motuma che un sarve sana a che gubatti se ga kuma bektani de minis duba te kamalallo galani gara gale oromoni si bari kumbara kenya da ba adunya ngan kenya turma yu ya cha sirba ture galani gara gale sungaru akata otti tokuma nan kunun suda dabudan garhunta ti che suda dabudan laga che suda dabudan wanti nutru fe dufe wagadik demi torbamo akantanetti darga gonoromo kulafa maniru fannifa maniru darara maniru ajefa maniru look tv look tv wanti tagati look kafi malla baniru je chukot iyaga kana kesa zabarre daga amma yesa jirrada kanguni gudana amma yesa jirrada amma yesa jirra hojenne kapsono romo barpa yes hade mwale tarkampa ju sada dabu male harra laga gudda gubba gaer harra laga gudda gubba tarkampa ju gaer harra dunna thwa gudda thu tokumman ka saboromo do tokugaer
tokumansas tokumaganan urandenye sabakenye furanne akalaga cenu hammadandenye ratto je chajir oromon indi kaleza waliti dubachu dadabe walitubu dadabe walgargaru dadabe wallagu dadabe unda chal hanagaru wallaga ajir kana kensa ga malgo rawetani yaron sayero kapso sabakenyas hanura tane yarot lagache sun gubagenye raichukot kapso biyaganas hanura tane akasaba gudato kotti furanne lagache urafi tarkambi gudda gara fundrati tarkamba chajirra samno romon bukena abate samni biyagana unu bukena abate sirna demokrasi hara sirna biyahara biyahara wat hunda kenye walkitta injira chisu dandesu omura ficho chwaji kanatte gazini hanaka walittu amne asitti walargenne gamanne sibine demo tontane barrikun bara mali bara murtesada bara murtesada bara murtesagana hoji murtesa hochechufi undi kenya ko paunu rajira kanaf tokuma saba kenya tokuma kero kenya tokuma abota romo tokuma abota biya gana sinna demokrasi da abata ni sunda zani kabanne laga chewdafi ko paunu rajira strategy congressi woraka wajini kan ba facha jiru strategy kenya mayni hotinnate oromia ango oromia jira muhirmachuda ango oromia jiru hirmachud honutu tale ango oromia nunchocho umu woraka waji strategy kan anchocho aje boru viftan samni kenya orre eba ture hida ture darara ture kama jani do sari takade mango chudan da onno rajira wale kapso sama kenya tigalla kapso kana tigalla jichira mo jinna abadne warjira limmo kapso sama fi tigalla ni baran balasan hoji mu bara murtesa hoji murtesan wajino jetani da kana fa mi tsani go waranaga wala kapso romo tigalu barbadu wara kapso sama afiti gumacha gochu barbadu wara sakale sasana sani saidan kana samofi ifa magafatani kapso sama tigalu barbadan kana baganaga nuftani anna sabagana tin guddatani bidena sabagana tin guddatani hodu tanis kana boyesina walu samogada barabaga sabake sanit da galtani yennan warramo gantuture kalesas gantuture hadas gantuta etti fufu barbadu borus gantuta e sabakenya bite gurguru lava sabakenya da chi sabakenya same samsise jirachu wara barbadu mo wagni sabar mo fira sinadi huennan kanojen ila biya kana kesetis luti biya digu dafi ferisin kamnu wan fe nuna jena male biya kana nutikan sagantan kenya strategy kenya biya kana kabiya harat sinna demokrasi ti sinna federalism dugati sinna demokrasi dugati sinna walketu ma dugati indaga ijaru barban ko bawto tane sabab biya kana sablamno ta biya kana honda wajin ija kana zani fis wa mi changoda manahara biya hara sinna hara walkitum mahara walsubutun tali akaw jini jaru damsa sini dabarsin damsa bona hunda abu etu go ela oromon kana goda sana goda sabab birad iba malta isa jen hin againa nutis biyadi go ton tane gal mamili kumati genya galu daf malenu tu ambrani kuni mozi na demokrasi ke set yakamiti demokrasi yechum namatoko kuma toko yechur sinna demokrasi namatoko kuma toko ni biya gana ango furanne ango ermanne
sababia kana wajin biya kana gunchu biya kana aronsu biya kana jijiro biya kana laga chesu biya kana guddisu kana saganda ba manne chocho ajira samno romo dojirutti warra suftanis abanga benya oromo ero oromo kare oromo beka oromo hundi kesarin wajin abadda kobazmiti dablo oromo regalis dubra jiru dable warra biya biya kana kesa jere hundi sinna demokrasi dugati war chochoan wajino chechajira biyikuni laga cheyuti rajira gudda chuti rajira sinna harajara chuti rajira biya hara wal kitumare ijada chunu rajira kana wajinna banna kana mojinna badda kana wal fudanne laga cheyna kanu ergan kenya wara nukaba jari duftani wara hala wara hara nuti dabalta dunti dabalam tanaka juarfas bagana ga nuftanjinna Kapson sabaganas, kapson sabaganas, kapson biyaganas, lagacia, himona, kapson gara fundra tabu. Gutya gala kesana Professor Marwa Kutina Drata A Kafao, yada gari arganik zira yaden yada, Professor Kanandra Yero Parlama Tiasan Yero Namichi Resuni Diru Yadatoku. Onda Fuambaya Mere Chisani Wantinani Beku Kesatoko, Yero University Versisaniti, Wandan Angumani Manajara Chuntri. Kanaf Professor Mana Akejaratani Fuma Laka Kenanitsan, Agarat Ava Saniti Diversani, Manase Tonkawatin and Gamma Sanitrani, Garu Ava Kanasingani Drani. Isani galata bar baat sai ki bar baade ni ikata ela baata bara kula sagan sabeshani ne sabbe conference umata oromo barkmana mafi afuriti ka pawote kula sagan sagan tabi torba wafdo wajmin walitima kamutin walin hojjechu eganan jechara ya harra edamu moton no finindura bara kuda sagal sagal tabi torbas edamu kana sandu sani be kwecha harra mo nawata kambros bebetota aka ija ummata tilalaman heddus ofiti dabala chuti aba kana tarkamba chuf biya kana bulchuf fakenya tauf aka romo barbareti oromo of oromia ethiopia bulchuf ega yomu chala kopi gudara jiru jirra Miti, bagaikan madanya cuma berbada Hasan nak kesulit timbayan ni bandin segelam borana baka akan ukapa tu kawajan gahucha. Walisun bayar jalan nufi kawajnu had ala wajar jadamunis bekam tu nugi tu tergenti angga tu balca lero tu kapile kenapa? Kandem bros jani kanaka. Zero wadajo nugi tu tergamu kandem bros bayar jira Lata kani sasi tergamet jira director OMN abacam sa germa buta mani sasi tergamet jira bersisa da university head buta sasi tergama akasmas misenso da partle siasa gara gara gazete situ Bethlehem sasi tergamti ega undi kesan ubaga negar buta sini jecha warin maga kesan iwamnis gara boda titi Kami wamta tamzan sini kalati OMN ni jawab guru matati rumah tu bela beragat cira warren rupu berbadan ammas kanar gamnu cafe anani okin Mexico hotel shabale fundra kanar gamna asit rumah tu ni jandesu OMN ni jawab guru matati buta gelar tefenna tamzan sa kalati ti rumah tu bela beragat cira rupa taura pula pandi segelam borana fanga tu bual cafe amle kena kerutuk. Wari ambo sangka kita tu berkata kita ni tu mera tu family nusen nasi. Berbasi kita ni apa?
Walcha gudda galateffanna kasmas bandi seglem borana ke sumone sitargam hedduda koreo jira wochistu adabli summa oromo kesa jaliyadi e kajelcha kasmas jaljabe sani sitargamani tijiru zandeyu baganaga no ftanu jedani radebiyati ega misensa kafa wotawuf maatu simbarbaachisa misensa sinundinu misensa wari ta'u barbaadun jiru tokko umri kuda saddeeti ol lama warqaa eenyummaa nama qabu paartii kan biraa keessa nama miseensan taane paartii kaafaa kanatti makamuu ni danda'a irra deebinee sin simannaa foormiin jira kan gidduu naannaa jiranitti fakkaata kanarratti guutuu dandeessu sana booda miseensa taatu sana booda mootummaa taatu jecha ega kafaan motumara lafa kana mana kana argatu male budgetni addatti ramadame fi jirunjiru misensa ramalle qolitti sassa bamun alecha kana degersa worri gochu barbaddenis gutni sin giduna nanna jirujira sanaratti gutu dandesu amma fgaru nutitokko kayon kenye tokko kayo mata oromoti kayo sama kenya tijechutin addibli summa oromo karshi kuma jigdamu guma chetijira gudda galate fanna kanen ros woren guma chibarbaden sanga gudda baye choma ti idatti tolutoko worre ambo ambo ko ambalefa gutu kanaf gumaachani tijiru sana mo calbas if gara boda titikate sinuta tiansutin hasa kanuta sanif party badadina kesa bakabano jrate lak wala dagefen na muslim baye barbaachi sada party bilsiginna yokin badadina kesa bakabano jrate gara rufani asa kanuta san sana perra bakabwa badadina kata si ehina si si warabiya muntajran ana garu sinjene aman si arku hawine si arku vena amabari tole eganjiranne sano jirre jiru ot kalcha etrasutin asa kanuta sanif party madrek kesa professor bayena petros professor bayena petros yokin bakabwa sani ojratan ob obbo abraham desta garana dufutin namsa kanu dabersan sana ferra ato abraham desta madrekin bemowkel zi bemantsat acir neger ndiyadergulun wede madrekin gabezalle badigami ngidi inkwan le kafao ዋናው መስሪያ ቤት ምርቃት አደረሳችሁ እንላለን እንኳን በደህና መጣችሁ እንኳን ደስ አላችሁ
አመሰግናለሁ በጣም ወዳጃለሁ በጣም ደስ ብሎኛል ከዚህ አይነት ታያለህ እንዲ ብዙ ጊዜ ብዙ አመት መስዋዕት ከፍለን ለዚህ ስለበቃን ገና ቢሆንም አሁንም ብዙ ደስ የሚል ነገር አሁን እንዳሁን ተሰባስበን እንዲህ መመካከር እንዲህ መታየት ስለቻለን ከምር በጣም ደስ ብሎኛል። እኔ ብዙ ጊዜ እስር ቤቱ ጓደኞቼ ኦሮምኛ ተናጋሪ ብዙ ነበሩ። ኦሮምኛም ለመለማመድ ሞክሬ ነበር። አሁን ሙሉ በሙሉ ሰምቼ እነ ፕሮፌሰር በረራ እነ ቦበቀለ የተናገሩት ነገር ሙሉ በሙሉ ብሰማው በጣም ደስ ይለኝ ነበር። አሁን ያው በደስታ ምክንያት ነው መናገር ያቃተኝ። የሁላችን የሆነ አንድ የጋራ ዓላማ አለ። የጋራ ዓላማ ምንድነው? ሁላችን በእኩልነት መኖር እንፈልጋለን፣ በነጻነት መኖር እንፈልጋለን። ፍትህ ሰፍኖ ሁላችን በእኩልነት እየተገለገልን የምንኖርበት ሀገር እንዲኖረን እንፈልጋለን። እናንተ ስትታገሉ በኦሮሚያ በሌላ አካባቢ ማለ እንደዚህ እንደናንተ የናንተን ዓላማ ይዘው የሚታገሉ አሉ። ተመሳሳይ ስለሆነ ዓላማችን ማለት ነው የነጻነት ዓላማ ተመሳሳይ ስለሆነ ለዚህም ነው መድረክ ብለን ከዚህ በፊት ከብዙ አመታት በፊት መድረክ ብለን መስርተን ከተለያዩ ክልሎች ተወጣጥተን አብረን ስንታገል የነበረው። አሁንም ይሄንን የነጻነት ዓላማ የእኩልነት ዓላማ ከግብ ማድረስ የምንችለው ሁላችን ስንተባበር ነው። ሁላችን እንድንተባበር ደግሞ ስንከባበር ነው። ይሄን ደግሞ ብዙ ጊዜ መስዋዕት የከፈላችሁበት ስለሆነ ለእናንተ አልነግራችሁም ታውቁታላችሁ። ከምንም በላይ የእናንተ መስዋዕትነት አውቃለሁ። ጓደኞቼም የትግል አጋሮቼም ስለሆናችሁ አብረን ታገላለን። አሁንም አንድ ላይ ነን። እዚህ ከጎናችሁ ቆሜ እናንተ ፊት ከእናንተ ጋር ስናገርም ሙሉ ደስታ እንደተሰማኝ በድጋሜ መግለጽ ወዳለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። ጉዳግለ ተማጀናኒ እኛም በጣም እናመሰግናለን። አቶ አምራ ደስታ እጋ መድረክ ከሰቲ አረና ትግራይ በከቡቲ ከሃሳኒ ጉዳግለ ተፈና ዳሱቲ አይዱሬ አባኦ ጋልዳው ድብሳ ገረና ፈሩቲ ሳንሳሳ ተንሳሳ ሳንፈራ ማንሽላካ ያታ ዱራን ዱርሳ ወራ ኦፌኮ ዮካን ኦሮሞ ፌደራሊስት ኮንግረስ አኩማ ፕሮፌሰር መረራንጀደ ማና ክራ ዲበቶ ኮጂ አቲ ራካኒ አቺ ሞጄ ዩራባኒ ማኔ ራካኒ ማነዳ ከሰባኒ አሲን ጋሁሳኒ
kanen isani suwari gama gudda basani unda chala ummata kenya fi dargaggota kenya kero karre wari gama gudda basani asin nugani galate faccha galata gudda gal faccha hogan ofisi fi misensota ofisi hogan ofeko baga kanan singahe njadaichu tansuran wan heddu wan kesa darbine gagababse professor mararan jedera sana kesa nsenu hala arta kesa jurrufi hariro kenya fi hariro fisi rati wa gababdu jede wa tumradda tokofa hariro adabil summa oromo fo fisi duguma ofisiin biyya keessatti legaalii yookaan seera jalatti hojjeta. Seera jalatti haa hojjetu malee akkuma adda bilisummaa Oromoo wareegamni isaa ta'u hidhaan isaan hafnee wareegama guddaa fidhaa guddaa baaseera. Haa ta'uuti Profeesar Mararaan faranjiin akka abaaworraa na eeganii fi maallaqa offerna godhannaa kennanii akkanittiin bitadhuuf sekiiritii jedhanii gaafas akkan yaadadhutti abaa of ofisiin immoo waliin hojjechuuf icitiidhaan walii mallatteessaa turanii. Kanaaf faranjootas ni gowwoomse maallaqas fudhate. Hariiroon ofisii fi yookaan gaafas maqaa biraati qaba ONC ture adda bilisummaa Oromoo erga jalqabeetii tureera. Keessattuu filmaata 2005 akka faranjiitti yookaan 97 biyya kanaa dura hariiroo keenya iccitii Jarmanii keessatti mallatteessine anii fi Profeesar Mararaan. Anaa fi Profeesar Mararaa qofaa beekaa. Anis karaa koo miseensotatti, innis karaa isaa miseensota isaatti iccitiidhaan dabarsinee amma dandeenyu isaanis qabsoo keenya irratti nutis qabsoo isaan godhan irratti filmaata isaan gaggeessan keessatti wareegama guddaa waliin baafnee miseensota keenyaa fi miseensota isaanii hanga garaagarummaan isaa wallaalamutti waliin wareegama baafne irraa baga harka wal qabatanii asiin geessa. Hariiroon akkasiis bu'aa malee nafnee uummata Oromoo wareegama guddaatti baasee dhaabooti lamaanis wareegama guddaatti baasanii bakka har'aa Profeesar Mararaan jedhan gaheera. Isarra dhaabbannee akkuma Profeesar Mararaan jedhe dhaaboota Oromoo warra walaba ta'an dhiibbaa kamirraayyuu kaa bilisa ta'an wajjin karaa keenyas karaa isaaniis wal qabannee deemuudhaaf kanaan dura keellaa sirna gabroomsaatu nu gidduu jira. Ammaan booda garuu sunni hanga jiraannetti tokkummaa kana caalaa guddisuu waan nu dhorku jiran jenneen amannu uummata Oromoo wajjin gara fuulduraatti. Isa kanaafis gara filmaataatti kan ugeessu bu'uurasaa irratti hojjetaa jirra. Firii isaas immoo uummata Oromoo wajjin haammanna jennee amanna. Kalammataa akkuma Profeesar Mararaan jedhe isaanis karaa mataa isaanii nutis karaa mataa keenya dhaabota hedduu wajjin waa hillummaa ijaarrannee qabsoo gochaa baane. Inni kun umurii adda bilisummaa Oromoo keessatti dhaabota cunqurfamtoota hedduu wajjinii fi dhaabota Itoophiyaa hedduu wajjin hojjetaa baane. Ofisiinis karaa mataa isaa akkasuma isa kana jabeeffannee biyya kanaa fi naannoo kanaa fi walumaa gala Afrikaa bahaaf yeroo jalqabaatiif akkuma Profeesar jedhe Oromoo giddu galeessa godhatee naannoon kun nagaa fi dimokiraasii akka argamsiisu halkanii guyyaa hojjenna. Kanarratti akka nu deeggartan jenna. Kanumaan hin xumuradha. Kalammataa waan mootummaatti dhaammadhutu jira har'a carraa kanaan. Irra gariinsaa mootummaa wajjin haasa'aa jirra. Waliinis dubbachaa jirra. Waan hedduu waliin wayyeeffanneerra. Muddama haala adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa gidduu jiru laaffisneerra haa ta'uuti har'allee
motumman kuni kessa ilale casa ti kasafi casa bulchin sasa ilale irratti bobbae yo hojjete male gara filannotti deemuudhaaf waan nama yaaddessantu jiran. Fakkeenya gabaabduu tokko qofa har'a ganama dubartiin oromoo tokko maqiirraa dhuftee ka nutti maxxansinii himaa jiru. Dubartiin kun dafqa isheetiin qabeenya xiqqoo horattee maqii keessatti waama xiqqoo tokko invest goote maqiidha. Achitti invest goote kana bulchiinsi gandaa jalaa ka'ee gube akka isheen naa himtetti. Isa kana poolisatti iyyatti homaa jechuu fididan. Dhaqxee poolisa qonnaatti homaan goleessu. Deebisee maanguddoota naannootti iyyatti homaan taa'ee investoroota alaatti waamaa jira mootummaa. Investoroota alaa bakka biraatti naannoo kanatti waamamaa jiran. Investora dubartii Oromoo maqii jirtu of keessaa ari'uudhaa fi gubuudhaaf naannoo sanatti caasaa mootummaa yeroo akkas godhu. Agam akka namaa yaaddessaa sanaafuu jastis dhabdee halkanii guyyaa kaboos kanaafi mootummaan kun keessa isaa ilaaluu qaba ka jedhu. Inni kun bakka hedduu jira dhagaa oolla namootatu bo'aa bulaa bo'aa oolaa kanaaf mootummaan kun caasaa isaa keessa sirreesse gara waan itti nu deebise. Kalammataa ka kana caalaa guddaa uummati Oromoo bakka hundaati argaa jira waan jedha ka kana caalaa guddaa dhimma barattoonni yeroo yeroodhaan yuunivarsiitii keessatti miidhamanii fi amma immoo sanarra darbee manni barnootaa cufamaa jiru. Isa kana karaa keenya akka paartii Oromootti paartiileen Oromoo hundi ka keessaa hirmaatan paartiileen biyya Amaaraallee ka keessaa hirmaatan waan kana furmaatatti gochuu fi darbee immoo mootummaa gargaaruuf waan hedduu gooneerra waan mootummaan nu gaafate hunda gooneerra. Gaafas ka walitti dhaabannetu jira mootummaan caasaa isaa of keessatti ilaalu caasaa federaal poolis caasaa liyyuu haayilii bakka adda addaa jiru caasaa sekuuritii yookaan warra dannat jedhama isaan kana to'atee waan kana gara fuulduraatti yoo kuni akkasitti itti fufe uummatis dhaqee uummata ka ilaawaa tuqa dhaqee haala poolitikaa naannoo kanaa booressaa haala jireenya hedduu booressaa suukanneessaadha guyya guyyaan sammuu keenya nyaataa jira. Kanaaf keessa sakattee akka sirreessu walitti dhaabanneerra waan kun hin sarranne garatti kunni deemu gaariin ta'u mootummaan kun ammallee kanarratti qiyaafannoo godhe akka sirreessu gadi jabeessinee dhaabannaa jechuudha. Kanuma jedhee ka ishee dhumaa ishee Profeesar Mararaan jedhee gara filannootti deemaa jirra. Filannoon kuni uummata kanaaf murteessaadha. Murteessaa isa dhumaa biyya kanaafis murteessaadha. Karaa keenya akka uummataattis akka dargaggootaattis akka paartii siyaasaattis kana of qopheessu jechuun immoo miiraa keessaa baanee sammuu sabateen qalbii sabateen ofis uummata keenyas filannoof qopheessu waan hunda itti yaadnee itti dhimmamnee kanaaf of qopheessu kana jechuun akka kanaan duraa akka bifa qabsoo irraati jijjiiramne bifa karooraan wal qopheessuu fi wal ijaaruu fi isa dhumaa uummati keenya aangoo uummata harka akka seenu uummati immoo bilisaan bakka bu'asaa akka filatu of qopheessuudhaaf akka of qopheessinu paartiileen siyaasaas kanarratti akka of qopheessinu kana walitti dhaammataa mootummaan gara sanaatti kan ugeessu caasaa dhageenya poolisa tika waraanasaa kana hunda to'atee nageenya akka jiraatu gara fuulduraatti akka nu deemsisu uummati immoo hunda keenya akka to'atu kanatti deemu irratti akka isa dhumaa yoo kana hanqate biyyi kun garatti deemtu gaariin ta'u yoo kun hanqate hundi keenya garatti deemnu kan ta'u kanaaf mootummaa fi uummata mootummaa fi paartiileen siyaasaa bifa sabatinsa ta'een gara kanaatti nagaadhaan xumurachuutti kan nu geessu karaa keenya dirqama keenya bahuuf waadaa seenna mootummaan dirqama isaa akka bahu immoo ammallee gadi jabeessinee dhaabanna waltajjii hundatti kana dhaabbachuuf deemna fayyaataa ulfaataa injifadhu. Guddaa galateeffannaa idiree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa guddaa galateeffannaa.
Egan nugitu keenyati namota baayet jira namonni arsa lubbu kafalan hedduna kuma jiran jecha jijjiroma harra ijaan arginu kanaaf haa ta'u kanneen darbanis jechaadha kan akka barsiisaa makonnin ajjama wiilcharirra taa'et jira qaamasaa baay'ee miidhameet jira barsiisaa ture nama hojjatee jiraatudha garuu amma harka namaa eegeet jiraata arsaawwan hedduutu kafalame jechaadha kanaaf harra argu keenyaaf waa heddu dabarsineet jira barsiisaa makonnin ajjama baganagaa dhufteesiin jenna yeroo tokko mi'a bilee kennaaf isaaf elejiinoo inni irratti argaa turtanii rakkoo hamaa keessa jira ammas akkasumatti jiranatti fakkaata wanti jijjirameef hin jiru waa hundaafuu egaa fuuldurri keenya ifa jennee kan kalee qofa haasa'uu bira darbinee fuuldura keenyatti immoo karoorfannee wantoota hojjechuun irraa barbaachisu tokkummaatiin hojjechuun barbaachisaadha jechumaafi gidduutti warra deeggarsa kennan waamuun barbaade abbaa bakka bashannana madda awaash gincii obbo daggafaa gaashoo qarshii 20,000 gumaachaniiti jiru guddaa galateeffannaa kanneen gumaachuu barbaadanis baankii hojii gamtaa oromiyaa fi baankii intarnaashinaalii oromiyaa irratti akkaawuntiin kun duubaan jira deeggaruu ni dandeessu waraqaan xiqqoon biizinas kaardii fakkaatu siin gidduu kan deemu jira sanarraas bilbila fudhatanii warri deeggaruu barbaadan akkasuma jechaadha waraqaa akkasii akkasumas paartii kuma kanaaf koffiyyaan fi akkasumas tiishartiin kun isin gidduutti ni argama qarshii 100 fi koffiyyaan qarshii 50 bitadhaas ni jedhu gama biraatiin weellistoonni hedduun gidduutti argama baay'eetu jira sana keessaa mogoroo jifaar argameetu jira caalaa daggafaa shimallis abbaabuu keekiyyaa badhaadhaa bilisummaa dinquu falmataa kabbadaa fayyisaa iluu abarraa akkasuma argameetu jira ifaata liilaatis abarraa beekii ifaata liilaa artistoota hedduudha kan isitti argamanii namoonni kan biroos ni argamu itti aansuutiin haasaa akka nu taasisaniif qirana kan hin affeeru maal jettan laakiin warra paartilee finnee paartii biyya oleessa oromoo irraa jeneraal kamaal galchu qirana dhufanii haasaa akka nu taasisaniif isaan qirana affeereeta PBO irraa yookiin paartii biyya oleessa oromoo irraa yoo isaaniin argamne moo bakka bu'aa isaanii garaan akka nu dhufan isaan affeerraa paartii biyyoolessa oromoo jeneraal kamaal galchuu tole yoon argamne gara itti darbuuf taana faarfannu tole itti aansuutiin sirna tokkotu gaggeeffamaa sirni kun kanaan dura oduudhaan arginee har'a garuu asitti dhufuutiin sirna miseensummaa guutuu gaggeeffamutu jira achumaanis haasaa akka nu taasisuuf garana affeerra jechaadha. Tole baandi sagalaan booranaa garaan hin affeera. Aktiivistiin akkasumas immoo hundeessaan raadiyoo daandii haqaa Hamzaa Booranaas nu gidduutti argama. Hamzaa keenya daga nagaan jedhanii namoota baay'eetu jira. Pirezidaantii Waldaa Maccaaf Tuulamaa obbo Dirribii Damuseeniis sagantaa kanarratti argamaniitu jiru. Hundaanuu baga nagaa nuftan siniin jenna irra deddeebine baandii sagalaan booranaa garaan nuu gochaa kanaaf koffiyyaa kanaafi tiishartii bitachuu dandeessu federaalistii jedhaa egaa kaafaa'oon federaalizimii dhugaa biyya kana keessatti mirkaneessuu keessatti mirga sabaaf sablammootaa eegamee walqixxummaatiin sabaaf sablammiin kaminuu akkaataa isa barbaachisuu fi akkaataa federaalizimiin hayyamutti sirri yookiin sirni federaalizimii hojiirraa akka ooluuf halkaniif guyyaa kana hojjetu ta'a mirga namaa fi namoomaa akka eegamu cimsee kan hojjetu
lafti kan saba katawuf halkani fi guya cimse kan hojjetu yoo ta'u baandii Sagalee Booranaa gararana affeera. Akkasumas sabni keenya haala dimokiraataa ta'anii fi akkaataa inni barbaachisu akkaataa inni barbaadu mootummaa ofiisaa uummatee akka jiraatuuf ammas halkaniif guyyaa onnatee kan hojjetu ta'uusaa kaafaa'oon irra deebeesnii mirkaneessa. Warra baandii Sagalee Booranaa wajjiniin turtii gaarii akkasii ta'uuma. Ijaafi gurra uummataa kan ta'e OMN tamsaasa kana kallattiitiin uummata bal'aa biraan gahaas jira. Irra deebi'uutiin baga wal agarree baga guyyaa kan argitan. Garii wadaa jogaran afteerra.
yeroo ammaa kanatti guddaa galateeffannaa Zarihuu Wadaajo mee amileedhaan nu gaggeessa. Egaa yeroo ammaa kana obbo Bulchaa Dammaqsaa asitti argamaniitu jiru. Dhaaba kana keessatti nama gahee guddaa qabaniidha. Nama gahee guddaa qabaniidha. Egaa dulluma afaan ammaatuuti. Turanis dhufan gahanii jiru. Bishaan qulqulluu taliilaa kan ta'e bishaan gold warshaa bishaaniitti lallaafaa yeroo dhiyootti immoo lallaafaa Oromoon oomishu kan argattan ta'a. Ammaaf garuu bishaan gold buraayyuutii kan ba'u ispoonsaraa sagantaa kanaati. Guddaa galateeffanna bishaan mutumtuu isaatiif nu kennuu isaatiif jedhu warri koree galateeffadha. Meeroo tokko warshaa bishaanii fi lallaafaa gold guddaa galateeffanna. Itti aansuutiin sagantaa gaggeeffamutu jira. Sagantaa baay'ee guddaadha. Kanaaf warri sagantaa kana qindeesse immoo gara waltajiitti kan isaan affeera. Asumaan isaa isaanu taasisu yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Kanneen tumsuu barbaaddan, deeggarsa gochuu barbaaddan guci isin gidduutti naanna'aa jiru jira. Guci isin gidduutti naanna'aa jiru jira sana irratti guutuu dandeessu yookiin baankii intarnaashinaalii Oromiyaa irraa akkaawuntii asirratti barreeffame jira. Sanaan deeggaruu dandeessu. Dhaabni tokko paartiin tokko akka cimuuf humni maallaqaa barbaachisaa fi barbaachisaadha. Kanaaf kanneen kaashiitiin kennu barbaadanis duubaan gumaachuu dandeessu. Koffiyyaa kanas qarshii 50-50 tiishartii qarshii 100-100 bitadhaa isiniin jechaa jiru. Tole, yeroo tokko walaa dhaggeeffannu. Tole. Walittiin suutiin obbo Xiroonaa Gamtaa fi akkasumas ol baanaa Leellisaan garana affeera. Obbo Xiroonaa Gamtaan egaa itti gaafatamaa waajjiraa kaafaa'uuti. Obbo ol baanaa Leellisaan immoo hoogganaa damee faayinaansiiti. Isaan sirna gaggeessan qabu. Isaanii fi waltajjii gadhiisaa dagana gaan dhuftan. Bishaan gold dhugaa. Yaaddayinaa isiniin jedhu warshaa lallaafaa fi bishaan gold guddaa galateeffanna.
एगा ओबो जोहर मोहम्मद बायन केसन अटाके रेजेतुनी बायन इमो दुर्सा कमसो सबा ओरोमो जेबुनी कन्ने ब्रेस मगावन गरागरा के मुफी एगा कमसो ओरोमो कना कमसो बितिनाय गरेतो तिबु केसति ऑफिसा आरसा गोने मीडिया उले सुराता से जुलेने सा गुतु उम्मते कना कंजरा चाचुरे वेगोपन शनन जहान दर बलिमो ऑफ के मुतिन वाये ओरोमो अलकने गुया जच्चा कंजुरु फर्रमो ओरोमो को कुते बकतो कुत इजारने उम्मते कना दुर्सु के सत उम्मते कना चेसु के सत गे गुट्टा कबजे चुतिन पार्टी हारा नन हुंदे संजन्ने अन कोबाती ओफिन दंदान जन्ने गरा काफ़ा तेरे भूतीन पार्टी का न थिमा का मूतीन उम्मत का न तरकाम फ़ैचिसु सब का न बतो गुड़िया थिंगाउ मूर्ते फ़ैचिस आदिव ये रोते को मिले आके नुके नितंगा फ़ैचा गुया हरा मो इफ़ती खार्डी मिसेन सुम्मा सा ये रोते फुटा तुत्ती गए तिजरा कन मो का नुतासन ओपो तुरना गंता ओलबाना लेलिसा सिरनकन गेसु आसमानिस वन तिरगा मेफी डाम सकन उडबर सुफ तिनतला से आसा खबजमा जोर मोहम्मद गरना नफेरा येरो मकनति वरेका बिसेन सुमा सा इफाती एमेति फाचा जुरुका इफाती एमेति फाचा जुरुका मल्लेफेती अकमोल्टन केरो अनमतुल चावे का केरो में थी उन दसुरा कब सावध था कहीं जगह में ये खन्ने कब सोता ना वो गोद शंथम जातम दुरा पूरे सनी सबा का ना सबा ओरोमो का ना खजिरा तुरिसा वल्ला लमे वल वल्लाल चिजानी उफी वाक कतानी मकासा तुरे सनी सामता तुरन रोरो के साक्का बहु चुंकुरसा के साक्का बहु बिया सादरत आर्था सादरत चंफे आलानी दिन अब्बा अक्कता हुफ वर उम्री के सन हुंदा कम सोलतानी खबजां गुद्दा निश्री कम नू मका के रोरो मोदी निश्री सुंबर बाद गुया अर्रा मिसेंसा कांग्रेसी फेदराला ओरोमो एरों तो बड़ी निपटो कोसोत्तो में कबाले फर रमे दिन से गारू बुरे से तो अरे डाबा का ना खाने ना का प्रोफेसर मरारा गुद्दी ना हायू ना का बुलचा डम मक्सा ई गए इसानी दिन बड़ा डूब का ना दित बिरे समलत जेरा जगती के दिलाबन जेचू खनाफ होगनो तक एंजा खनाफ बगन उड़ाबदन बगन उठी सितन बगा सी नुगेसन बगा मोदी दलील पुंजरा तनी गुइया खनागर तनी निस्रिंजा गुइया रा मिसेन सदा बखना होगन तो अब सो धर्म फिरी सुरा भोसो मले ना बिले तो को खेस सातो को फिर चुफा कंता ने कभी दंबर बन मिसेन सुम्मा कना सो गासेन ओगनोता तबली सुम्मा ओरोमोतिन ओगनोता कांग्रेसी फेदराला ओरोमोतिन ओगनोता भारती बियोले ओरोमोतिन ओगनोता गमेई आयो तो उंदा हुआ जिम मरियन ने
dangarra dhaabadde akka maturaatitti gaafa dargaggummaa akka qeerrootti boodammoo akka jaarsaatti deemuun gaafa waan hin taaneef filannoo itti aanu irratti sagaleen oromoo cimee bahee mootummaan ummanni keenya barbaadu akka dhaabbatuuf bifa maqiimee hin dooyenne yoo jenne bifa kam eessa yoo seene wayya jenne walumaan mari'anne seenne malee Profeesar Maraaraanii miliyoona 72 na bitatanii timitii jechuudha. Walli isaan gameessi keenya Zarihuun Reefu aan ilma kutaa miti jedhe har'a miti gajee beektu gaafa nu daa'ima shishiikko turre gaafa bara dukkanaa qabsaa'onni keenya gariin ajjeefamanii gariin hidhaa seenanii kun biyya ba'an aan ilma kutaa miti kutaan nan waaminaa jedhe dhumarrattis dhaamsa tokko dabarse ana baa'oo miti an kaafaa'oo miti an paabaa'oo miti ani oromoodha jedhe. Hawwiin kee fagoo hin jiruun jiraan Zarihuuniin. Ati dubbattee waa balleessite danii afaan na hidhan malee sira waan gaariin isinitti hima. Garaan galchan garuu hin beekamiti. Wanni ani isin mirkaneessu filannoo as deemu keessatti filannoo kadhaan osoo hin ta'in wareegamaa finne kana keessatti dirree siyaasaa wayi waachuun osoo hin ta'in irratti dhumachuudhaan finne kana keessatti sagaleen oromoo hin qoqqoodamu hin atamu kana beeku danda'u dhaabbileen keenya hoogganoonni keessan har'a maqaaf dhaabbileeta adda addaa keessa haa jiraatan malee onneen isaanii qalbiin isaanii mallattoon isaanii tarsiimoon isaanii waloodhaan filannoo kanatti akka seenuuf deemu isin mirkaneessuun barbaada. Filannoon kun sagaleen oromoo hiileen ummanni keenya mootummaa ofii ta'uuf jaarrachuudhaaf itti qabsaa'ee asiin ga'e kun akka hin qoqqoodamneef akka hin atamneef sadarkaa hoggansaatti hoggansi dhaabbilee keenyaa hundi hojii cimaa tarsiimoo waloo karoora waloo baasanii deemaa jiran sun garuu gaayaa miti maal jenne amma dura. Miila walitti hiina mataa yoo dadhabneen mataa walitti hiinee jiru miilli garuu akka addaan hin baane gabaa jiricha roon bitatinaa warra korojoo keessan isin jalaa hatuu barbaadu hanni haraamii dura beedaan zabana mallasaa. Kanaaf humna qabdaniin beekumsa qabdaniin miseensa dhaabaa ta'a ani. Akka hoogganaa miidiyaattis bifuma kamiinuu gargaaruu nan danda'an ture wanni miseensa ta'eef tokko daangarra dhaabannee hattuudhaan hattuu yachaa ooluun hin hatinaan nu ajjeesisa jechuun gaa waan hin taaneef dhaabbilee keenya keessatti miseensa taane dhaabbilee keenya keessatti hirmaanne Oromiyaa boru Itoophiyaa waloo teenyaa yoo nuti hin bulchin. Hattuun bulchuu waan itti fuutuuf jechuudha. Kanaaf dargaggoo qeerroo hayyuu obboleessa miseensa jaarmaalee siyaasaa ta'a yoo dandeessan miseensa abaa'oo ta'a miseensa kaafaa'oo ta'a miseensa paabaa'oo ta'a miseensa dhaabbilee oromoo haqaan ummata kanaaf qabsaa'anii waadaadhaan osoo hin ta'in. Qabatamaan warri hojiidhaan mirkanaa'e warri hojii isaaniitiin beeytanitti miseensa taha miseensa qofaa miti maallaqa qabdaniin gargaara maallaqa oon qabaanne hayyoo taatan gorsaan beekumsaan bira dhaabbadhaa yoo ka biraa dhabdanii jaarsolii taatan rabbi kadhadhaaf kamni barbaachisaadha. Yeroo ammatti dhaabbilee siyaasaa mormitootaa qofa osoo hin taane. Dhaaba biyya bulchuu wajjiinis mariirra jirra nu oromoodha akka diin ummatti waliin ilaallu jedhama nuyi ummata gadaati ofiin jenna miti ilmaan abbaa gadaati ofiin jenna miti obboleeyyan keenya paartii biyya bulchuu keessa jiraniinis gaaddisa hoggansa oromoo dhaabbannee garaagarummaan keenya akka jirutti beeyne walii kabanyee waan waloo keenya
wanni walon kam no romo boromiyar oromo boromiyar wanni walon kam nurret nagenya biye kenya dirret akata wal dorgommi siyasa no digon inji banno argamte no arka bubnet akata orma durat musal bibnet yero yera wal genye gegesajir obolayan genye modumma gesajiranis dongora sani tin kekun badi sani tin kekun akuma jirutti tae obolumma oromma sani ramfachu dabuni fi isanis buwa kam so kana ta usani beine wali mariya chat kandemnu gaddi sagana kesatti momenti ministeras akka oganat kanir mata jiruta biba kana mirri jibba kero jibba ni monuti samula mon warri tanki kabu warra kalesa wajira tikka kesat nu kudu dide inji banne handura biyate nya dirat akkana dolgawu kadande nya jibani miti obole yange nya modumma kesa jurudi sati kannen kalesa nu ajesa turaniu tadabarte gundo tahafte gundo wan kalesa barresi ballesini rabbin kesani nagabatu fulduri kenya wali ni jennet karate agar sisaji rechu filanno ittanu kana kesat kana sirida ke fadda filanno ittanu kana kesat obbole yange nya modumma kes jiranis zabanni anna zabanni shira zabanni sharri dumu isa abda amanani purachu ummani kenyes jibbano son tayin party jarat hokkana jaratu amanu imamata nata jaw bilisan filate fulbana duhurati fula banadan motumma hogganota quba kenyan filanne gurutti cena gechu siyasa cehumsa kesejir siyasa cehumsa diga kenyan kuma tama itigabbarre kuma tama nitichamne finne kesejir cehumsa kana bakkangahun dirkamnis kan oromoti kan oggan oromoti cehumsa kana bakkangahun hunda jalatti abbaben enkijin kan kero oromodati kanaf wanni guddana ma filanno jiddutti barban nagaya guddara yechu yero amatti oromias idiopias kan jeku barbadu warraj barabare angode refachu barbadu ki angotti bahu barbadu nuichi bar ach barabarum barban nu yadum barban duga kamna hogganota ummata duratti hoga diban ittin salbanne kamna ejjanno ilalcha sabab sabla mota kana biratti ittin insalbanne wan kamnu wanni hannu wanni jeinu hinjiru imammata kamnu karora kamnu ummata kenya tidiyezina ummata oromia tidiyezina ummata etiopia tidiyezina yonu tayanan himbilatan yonu untajan sagale sani tinnu adabani mormitu tane etibu obole yangenya angorre jiranis kana bobu ko pesu danda ura kaban wal balmina hokkan zakamnu gadibam imam mata kamnu gadibam yomo aman ummanni kun wada wagala ma kenne bijira amana wagala ma bi kenne bijira ummanni kun wagala ma kana wangari dalai dani nutura yoje amana ere sa kontrat wakala man kana tuwanni ge sangararu ngenye amanu rabu ajannan cigicigi nizirizi made gadi bura ko pesu da dawra gaban jeccu kana mo akka godan kakkin injiru yero arra babile oromo walbira tagar tani gammadani yero gababa keset humnonni siyasa biya kanat bilisumma ilman namati tiyamanan walkitumma sabota tiyamanan sabondi biya kana akka kalesa ni cafalna qama osontane enyumma sani ndi kabajamani qaye obidirat oson sama min oson ditaman qabenya obidirat abbatani nama itishuma mufinfinne rafosan sani erga muno zon tai ka quban ol basani e bisani mudari ol ergani nanno bi bulfacha sadarka federalatti mogga he isani malu qoda isani malu
قود إساني ملو أكا بايين إساني دين أكا بماد دين أكي إساني دين أنغو فيك أبيني فدرالة الرق قود تاني والكبني والكبني والجالن إلا باليمين أول مريان سيرنا فدرالة ودوبا إثيوبيا توكو جون كورسيتي توكو لليستو سون تهين إثيوبيا توكو مانايدا توكو باكا بوراكا هين تهين كهون دابو ديرينا غيا تا دو غالي يارا يچو كانا غا چورا مانني كينيا إسن رواني دالا ديني ميكرني سين جيو غالا هيرين بيا تانا هيرين بيا تانا أبان فدي حاجة فدي حالا لبو سنترينو hiren biya tana ummata kana harka jira sitti liman ummata ke yin biya kana yechun kale sa wan mu hadani hatu da kopan kam kale sa wan mu tun kursani tun kursun kam nu bala tara nun jani mi hiwa kanu tara te nyet ethiopia bilisum ma kab ethiopia democracy kab ethiopia hi yumma ke sabate namni qabenya satin itwayaw arale agarattle no magalo si safine sirbinetis beitu amma mo sirna siyasa sirri gadida amne nuvis biya biratibis sabab biratibis kantaw gadida buda mari da bile wajin godajirra mari kun intububa irradebi wanni anisni damu gerro jollenu grakufte beitu miti wannu godan beitu miti harale kuma torbati da jira miti بيتي دو مرة يأكل تاني برباردو هي يوم ما سلبينا كنا كيسا بابو برباردو إني ندا جيا جهان روفتو تانا ناموسان توكومان نغيان مرانون موتوما إسيني تاو بوغانغا تيد أبدا نغايا إسيني بنما غارين كاباير ريتا وفاوي كابو kasirna junkursa kalesa gaddebisu barbadu filanno kana je garina cbarbare garin haqe errada braje hawudanda isidu duba kamna kalesau gaba manaida isanjiran gaba nu biya lajiru bakkatti singalchi na gaba yam bakkatti kai sangalchi ne isnabdanne tiyechu harras harras dorsi sai sanitif shira sanitif har kain kenninu himbitamnu hinguramnu hinjibin fannu motumma oromia taumman filati motumma ethiopia ka sabab sab lomon ratti wali galan fulban ratti gadin abnan sininja obobulcha tekon wobsi motumma ati hawide sangasi dabna بكم زومري غوتو ادي كابسان وجي دينا سيارو بيا تتون غما دينا كان نودوي كنتي كده في فنان دي لا سي او كافين دي سينسا كافاو وكار ما من كنتي كده في فنان ايجا انتي دي كوسريتيمو انتي سريتيمو انتاني نواتين انتاني اي دي لا كوس اي دي سريتيمو ዋስኒበል ወንዳፉ ወጋቲ ቀርሽኒ በተቆም ሶዶ ከፈሉቲ ወጆር ማመት ሚሰንሰ ካፋውተ እንትራ የሮጀር ቀባቲ ቀርሺ ኩደን ጃጃኒሞ ቀርሺ አፍርተም ካናፈር ወጋለቲ ጃጃን ቀርሺ አፍርተም ከፈላ የሮጀር ቀባቲ ቀርሺ ኩደን ቀርሺ ሸንተም ከፈለ ድራይ እስኒ ሰርካስ ከቸነ ኦቦቡልቻ ደምክሳ ሁንዴሳ ካፋው ትረኒ ኮሬግ ዲጎሌሳ ከሰትስ ኦርጋና ትራኒ አማሞ ጎርሳ ፍሚሰንሳ ካፋውቲ ቀርሺ ኩማ ዲበተኮ ኩማቸኒ ጅራኒ ንገለቴ ፈቃ ቀርሺ ኩማ ዲበተኮ ሳኒ ኢትያንሱቲን ኦፖቡልቻን አምሳ ዋንቲ ደጋም እቲ ዳምሳ ከነ ደበርሰን ደይኩ መለማን ነዋሳ ኦፖቡል ባለ ከመደብ
ورمون هندم تهم لقبون بكم سقبون هولي قبون ورمون أكا نكبتتي اندوني ورمون أكا نكبتتي اندوني أكا بأيو Oromon hundu ajala hundu ajala sore summa qaba sore sa oromon kunmo kara redu amisi kara na mazati amma harra wal gayi wal gayi na kunmo ya me kai ma me kiya me kai ma me ya ra sa du wa kan ni ma idala as kan ni kanube kana arguna na duaji bura duanja le du oromon marun duad bechu ndada oromon ababiye kanaz kanuba Atakusha dan maksa umri beratani Hawisan Oromov Oromiaf kaman akar gen Hawisan Oromiaf kaman akar gen Hawisan Oromiaf kaman akar gen Hamilan kenapi nunggalete kakak Wanda aku karsuku mati patoko Gumacan ni kisah ni gudagalete Nama jamarsani Nama tengahafis Nama arsa gubba kapananiba Isan data dalam bahasa kepesen accurate kebanyakan makan sebagai bentuk kamu isan tersinggah bisa atau orban yang bisa kerana na simata berkat cerita ini cerita a namun saya mengega galatoh manja dah guyar akana yada dah Oto itu tu ke ni orang minuku ofira punya ni. Oto hum nak amnu, oto irrek amnu ratu thane tinani sunrebe. Dan taban itu tu fateh hara ke ni ra. Ani jirenya ko kesa tu guyan gamma de kesa guyan to ko guyar ati. Guyan gamma de guyar ati. Wan opolesi ko juar jerebi. Wan opolesi ko juar jerebi. Wan profesor mararan jere tokon. Irada bersewa isi jadah cisu barbada Ani wagam makana ijarsa Ijarsa rati yeroba ye da bersera Damni siasa ijarah betoko Motum mata eh Masara motum magale bau foton tain Masara motum magale Acinti wan umman nisa barbacisu Rawacu akadandau Kanisa barbacisu wasadi Toko, organza nama hunda hawa cudan daula. Kalau esar uti kana, Profesor Marara Kofar an organamne lafadol konde hundu mati muannera. Lamafa sabakai yofi saganta sanat agaya furatura. Sabaham mana kau koran nera? Amma kanu hafu, amma kanu hafu. Imam matat amnisum basefi, umanisum filate. Oke sagadi tae. Aka umman nisa barbadutti hojjetuda nuti warri siyasaf manabane qabsoofne sabakeenya 4 kilo lingalchina ogeesi biyakana warra sibil servisida waraqata bitate waraqata sibil servisitin maqa ogumman daldalu otontain warri luguma sammu keessanin barattani sabakeessan tajaajiluf qobbiitaatan daaba Abban ke ro itti galet itti galtani thara ke san akka sabakana tajajiltan kabajan isinga bacha wantan isini mirkanesu an nuti kales professor marara qofan oganamne daba hamma funyanit tanki hidate banki biyakana kobasa tuate umri sa gutu hanna qobbae
muachu kenya hidagatina hatagaru professor mararabratti kanakasa kopa oganu dandau bakale garba qamna obbo mulatu qamna oganto ta kenya himevitu abba qerro ajaja humna qillenza oromia tae qillenza oromia barres bilisomse juar nutti dabalemedi sati pro bakalen dabalemedi sati professor marara qofanu filando molnerra sodanko garu wato koda harras beerto ta worri jetten qarqara dabatteni gafa nutti masaramotu magalle hattu fi hantunni fundura hinirti sabakeenya fi imam matakeenya akka gargarin bacane adara ogesonni ani warra civil service da kardi bitate miti warri sammu kesanin qabeenya biyya kanatin baratan daba oromo hunduma kesatti galmaati sabakeesa tajajilu qopita 4 kilo isinitti kenna rakko qabu garu akka warra kani galle akka wagga tokkon booda hin ariyatamne imaanan kan keenya miti kan saanitin jedha galatooma namni seenaa biyya kanaa hin beeyne namni qabsoon tun keessa dabarte hin beeyne ol ba'ee dubbii bocolaa kanaa bu'aa beekaa nuun jedha tokko kana lammaffaa namni kun waggaa waggaan kitaaba barreessaa ture birri achirraa argatuun kaafaa asiin ga'ee jechuudha tokko ergaa kana maallaqaan bira dhaabbadhaa jaarmaa kana bira maallaqa naa kenninaan jedhe ani boodan sii kenna booda zuuburiin meeqa jedhanii gaazexa irratti na baasu kan lammataa garuu inni fartiin ijoollee aktivistoota wajjin turre jira warri kophaa kee jaarmeetti seentee nu dhiifte daraja garabaa tokko beektaniimi nama jabaa jarattiin warri biibulchuun qaban ture inni kumatee haxxareedhe natti iyyaas na seensise amma seensinaan kophatti isaan dhiifnaa nu dhiifteen seentu jedhanitti warri akka Hamzaa Booranaa faan aktivistoonni nullee miseensa taanaa jedhan warri aktivistoota gara miseensummaa seenaa garmaaya biyya alaatiin biyya keessatti illee kaafaawatti seenaa wajjiin hojjanna abaawatti seenaa wajjiin hojjanna paabaawatti illee seenaa wajjiin hojjanna walirratti hojjannu neebar isin ogoo hin to'abban kan isinitti hima neebar ayyala dagaagaa nan argaa darajee beekii korommiin sooshaal miidiyaa ammagaa qabataman lafarratti tola garra boottaa seenaa nama qofatu dayyamamnee babarraa tolaa jaarsaa gaaddisan hoogganaa abbaan gadaa abbaa gadaati warri kun garuu seenuu qabdanii galatoomaan isiniin jira. Ani moosumaan hirmaannaan shamarranii waan hin jirreef funyee galmaayii tokko kamaraan hin argamu. Warreen egaa dubartoonni immoo ni barbaachisu ni jire. Kanaaf isallee wal qixxeessuun barbaachisaadha. Ani hagaa koree gidduu kan isa keessa jira.
Albasini warango fidanjira sangan akami nakasu hombe kuba sangan itu ba Warigumachu yada kampian mari kita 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 warigumachu ti bagian negar ti sentu tahu ti warigumachu ti sole kenan tikang kabu asir koyo asir kara boracon dopi ukam bareda sentra isa semua kata orang kita sangga kafe amora Tole walri bale sakasuma bale robera burato yoki chukobareda kana mesha faya ada korobutinde sani.